Hunda keessa jirtu maallaqa tan ergin hin jirtu. Cufti wali kakaasanii maallaqa kan ergani khayriin isaan rabbi khayriin isaan haa Ramadaana rabbi irraa haa qeebamu. Ijoollee kanatti biyya tana gammachiifte tana rabbii kuduraa qabu isii haa gammachiisu. Rabbi nu haa gammachiisu. Rizqii ka biyyee rabbitti haa kanu. Ta hisaaba hin qabne. Amiin. Yaa gammachuu isaanii ta walii dhaabbatu rabbi nu haa godhu. Amiin. Rabbitti haa kanu. Ramadaana kanaan nu yaadatte tana aboo alama irratti haa beekamu. Alama irratti haa beekamu. Aboo dandeeyyii isaanii hafuura isaanii rabbi haa urgeessu. Harrata isaanii rabbi haa mi'eessu. Aboo mijjaa isaanii rabbi haa tolchu. Aboo ijoollee gartee har'a ta'a sii nu dubbattee nu dubbifte tanaan aboo arshiidhatti haa beekamu. بسم الله الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. آمين. خرجان نقول جنگان نقول. آمين. خرجان نقول جنگان نقول. آمين. آمين. رزق رب بالها خان. آمين. إيمانا في جنة رب آخنو. آمين. أبو جنة الفردوس رب آخنو. آمين. رمضان ثاني رب لها قبل. آمين. مرتي ثاني رب هاتول. آمين. ورغرتي خنو ملي أبيه بربان رب سانو أبو. آمين. يا أبو ورنو يا ذات خن رب سان حياته. آمين. Rabbi warra nu yaadate kana rabbi isaan haa yaadatu. Rabbi isaan haa yaadatu. Rabbi oliin haa deemu. Rabbi oliin haa fuudhu. Biyya jiran sanitti biyya isaanii rabbi haa godhu. Aboo waan dhibbootaa sodaatan rabbi irraa haa qabu. Biyya isaanii biyya sanitti rabbiin abbaa biyyaa isaan haa godhu. Abbaa biyyaa rabbi isaan haa godhu. Hortee isaanii rabbi haa tolchu. Bulchaa keenya kan cinaa dhaabbatee akkanatti uummata kanaaf yaadee waan kana waliin cinaa dhaabbatee ijoolluma kana Mustafaa fi ijoollee tana kan cina waan kana yaadattee uummata kana yaadachiiftees rabbi nu haa yaadatu. Amiin. Aboo khayrii rabbi nu haa yaadatu. Amiin. Rabbi khayrii nu haa yaadatu. Amiin. Umrii barakaa qabdu rabbi haa kennu. Amiin. Umrii gartee ka harraa geessaa rizqii ka biyya isaa hundaaf rabbi nu haa kennu. Umruhu ka turaab rizquhu kal ghuraab rabbi nu haa godhu. Amiin. Umrii harraa geessaa rabbi nu haa kennu. Amiin. Nagaya rabbitti nu haa ta'u. Amiin. Hidhamaa keenyallee rabbi hidhaa haa baasu. Amiin. Ummata keenya ka biyya namaatti hidhamee gartee rakkoo keessa jiru ijoollee teenya rabbi rakkoo sanii haa baasu. Amiin. Aboo ammumatti Ramadaanaan keessatti gallakkifamanii rabbi nu haa dhageessu. Tabahara gubbaa jirtuus nagayaan bakkatti yaatu rabbi nuun haa ge'u. Amiin. Tabahar gubbaa jirtee rakkattees rabbi rakkoo tanaa baasee Aduun yaatu rabbi nu haa ge'u. Nagaya rabbitti nu haa ta'u. Rabbi nagaya nutti haa ta'u. Nagayaan rabbi nu haa jiraachu. Sodaa takka malee haa jiraatan. Sodaa takka malee rabbi haa jiraachu. Warra iqaamaa hin qabneef iqaamaa rabbi itti nu haa kennu. Karaa iqaamaa rabbi haa laaffisu. Aboo karaa iqaamaatti hirkatan rabbi haa laaffisu. Mootii sanis rabbi gartee fuula isaanitti deebisee jaalala rabbitti haa kennu. Mootiin san isaan haa yaadatu. Akka isaan miskiina yaadatan kanatti khayrii mootiin sanis rabbi isaan haa yaadatu. Biiti san biyya isaanii haa taatu. Biiti san biyya isaanii haa taatu. Yaa rabbi Ramadaanaan dirree tana dhaabbannee miskiina dila kana ummanni kun har'aan tana hiraatatti godhe. Yaa rabbi ijoollee tana jannataan nu gammachiisi. Yaa rabbi jannataan nu gammachiisi. Yaa rabbi biyya santa isaanii ta'uudhaan nu gammachiisi. Yaa rabbi qaamaatti kennuudhaan nu gammachiisi. Yaa rabbi qaamaadhaan nu gammachiisi. Kanaaf dhuga waalaa zaalika bihamdi subhaana rabbika. رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الله يا عزيز يا كريم يا الله. Aboo ijoollee Ramadaana kanaan nu yaadatte tana aboo alama irratti haa beekamu. Alama irratti haa beekamu. Aboo dandeeyyii isaanii hafuura isaanii rabbi haa urgeessu. Harrata isaanii rabbi haa mi'eessu. Aboo mijjaa isaanii rabbi haa tolchu. Aboo ijoollee gartee har'a ta'a sii nu dubbattee nu dubbifte tanaan aboo arshiidhatti haa beekamu. Arshiidhaa haa dubbatu. Maleekaan arshii haa dubbatu. Aboo dalagaa isaanii dalagaa faayidaa rabbi haa godhu. Dalagaa faayidaa rabbi haa godhu. Tabarakaa rabbi haa godhu. Aboo ijoollee alamni beekee gartee laal. Ka asii nuu kadhatee fi achi jirus aboo bismillaahi rahmaani rahiim. Aboo faraqaan isin haa geessu. Aboo faraqaan rabbi biraa isin haa cittu. Isin haa cittu. Faraqaan isin haa geessu. Faraqaan teessanii rabbi isinii haa jiru. Teessanii rabbi isinii haa jiru. Ganaa isinii gee ni kennattan rabbi nuun haa jiru. Ijoollee Ramadaanaan amma nu gammachiifte san aboo rabbi isin haa gammachiisu. Rabbi isin haa gammachiisu. Seennaa isaan nu gammachiiftanii. Aboo teessanii arrabutti aansee gammachuu teessan rabbi nu haa dhageessu. Ha rakkoo keessa jiru haa hidhamee rakkoo keessa jiru rabbi nu haa baasu. Rabbi nu haa baasu. Rabbi irra jabaadha rabbi nu haa baasu. Rabbi nu haa baasu. Akka dhafa rabbi nu haa jiru. Rabbi nu haa jiru. Akka rabbi isinitti haa godhu. Akka rabbi isinitti haa godhu. Aboo bismillaahi rahmaani rahiim. Bakka iyyuu bakka iyyuu hidhamu otoo baa barbaadanii kudoo godhate ijoolleen tun nuu tolte. Aboo Rabbi haa tolu. Aboo Rabbi haa tolu. Aboo ka hidhamee sidhaa nu haa baasu. Ka du'eefis jannata haa kennu. Bismillaahi rahmaani rahiim. Isin warra nu yaadachiise. Aboo Rabbi isin haa yaadatu. Rabbi isin haa yaadatu. Umriinis umrii keessan laa xawiila godhe. Aboo laala aboo 5000tti isin haa deebisu. Isin haa deebisu. Umriis xawiila Rabbi isin haa godhu. Aboo wal isin haa beeysisu. Wal isin haa beeysisu. Wal isin haa beeysisu. Wal isin haa yaachisu. Wal isin haa yaachisu. Aboo bismillaahi rahmaani rahiim. Guyyaa har'aa guyyaa harti banaa Rabbi nu haa godhu. Maleekaa dhagaa Rabbi nu haa godhu. Guyyaa kunii Rabbi nu haa godhu. Adawwii teessan kashfii Rabbi haa godhu. Bismillaahi rahmaani rahiim. Warra jaalalti isaanii olis gartee katabamte Rabbi isin haa godhu. Rabbi isin haa godhu. Yoo boolli tagamasaa Rabbi isin haa banu. Rabbi isin haa banu. Alama irratti isin haa beekan. Hafuurri keessan haa urgaa'u. Hafuurri keessan haa urgaa'u. Bismillaahi rahmaani rahiim. Akka badhan nama urgeessa. Aboo faragaan isaanii jee isin haa murte. Isin haa murte. Walaa zaalika beeku subhaana rabbika. Sheekh Daan. Sheekh Ahmed Yusuf. Sirgube. Ija tanaa fi tokkuma ishee Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Warra kana biyya tana yaadatee beelawaa biyya tanaa kana akka itti soomanan jedhee sadaqaa tana itti as kennate kana sadaqaa isaanii Rabbi haa qeebaluuf. Rabbi haa qeebaluuf. Tabakkarkatti Rabbi haa godhuuf. Tabakkarkatti Rabbi haa godhuuf. Warra zalaalam jiraatee kana sadaqatu Rabbi isaan haa godhu. Warra biyyaa abbootii biyya saniituu Rabbi isaan haa godhu. Suudiin biyya Arabaa qofaa miti Rabbiin ardii tana nama hundaaf lafatti uume. Achitti warra hojii keenya jee hojii falmu Rabbi haa godhu. Akkasiitu Rabbi haa godhu. Akkasii Rabbi haa godhu. Akkasitti duuba kannaa isaanii ta biyya mara wal geessu warra biyya hunda irra kannatu Rabbi isaan haa godhu. Warra Afrikaa mi Awurooppaa irratti illee kana beekamu Rabbi isaan haa godhu. Akkasii Rabbi isaan haa godhu. Sadaqaa isaanii sadaqaa gartee jala'aa hin jenne Rabbi haa godhu. Kannaa isaanii ta zalaalam kannaniin dhumne Rabbi haa godhu. Akkasii Rabbi haa godhu. Jiruu isaanii Rabbi haa bareechu. Gaariidhaan khayriidhaan Rabbi isaan haa yaadatu. Biyya teenya keessatti warra misoomsee warteef Afrikaa addaa dhaabee warshaa addaa dhaabee guddina biyya tanaatillee uumu Rabbi isaan haa godhu. Akkasii Rabbi isaan haa godhu. Akkasii Rabbi isaan haa godhu. Akkuma gartee isaan yaadatanii miskiina biyya teenyaa kana gartee haa beelatti baanii soomanatti soomanan jedhanii rahmata isaatiin Rabbi isaan haa yaadatu. Warra jannata keessatti illee itti milkaa'u Rabbi isaan haa godhu. Warra itti milkaa'u Rabbi isaan haa godhu. Hariiroo isaanii taaddan hin jenne Rabbi haa godhu. Kaasiitillee gartee warra waan kana qopheessee yaadee ittiin milkaa'e Rabbi haa godhu. Akkasii Rabbi haa godhu. Akkasitti duuba gaazalaalam warra gartee umrii barakaa qabduun wajjin turu Rabbi nu haa godhu. Akkasi keenyallee kan nama jala harka qabachaa ooluu miti warra kannatu Rabbi haa godhu. Warra kannatu Rabbi haa godhu. Biyyuma tanaa'uu biyya kana kannitu Rabbi nu haa godhu. Biyyuma tanaa'uu biyya kana sadaqaa biyya biraatiif kannitu Rabbi nu haa godhu. Alatti warra eegumi warra isaan bira waa eegan Rabbi nu haa godhu. Akkasii Rabbi nu haa godhu. Akka godhu Rabbiin beeku subhaana rabbika. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله يا عزيز يا كريم يا الله. جودو مصطفى. Ijoollee tana Rabbi haa milkeessu. آمين. Ijoolleen tun bakka takka hin jirtu addunyaa irra facaatee jirti. Taan Suudii jirti, taan Awurooppaa jirti, taan Ameerikaa jirti. Akkuma isaan walitti hidhamanii biyya tana yaadatanitti khayrii guddoon isaan haa yaadattu. Ijoollee tana obboleeyyan Rabbi haa godhu. Ijoolleen akkana ifii wal biyya adda addaa tafagoo jirtu wal yaadattee dila kana biyya teenya yaadanneette wal kakaaftee midhaan kana ergite Rabbiin khayrii guddoon isaan haa yaadattu. Amiin. Yaadaa fi muraada isaanii Rabbi haa guutu. Amiin. Waan karoorfatanii jira karoora isaanii Rabbi galmaan haa ga'u. Amiin. Biyya tana ni jijjiirra jedhanii warra jijjiiru akkanumatti isaan Rabbi haa godhu. Amiin. Nuuf jijjiira madarasaallee cina dhaabbannaa rakkoo magaalaa tanaa nuti ganaa nu biratti rakkatan jedhanii Rabbi isaan bakka jirutti Rabbi isaan hin rakkin. Amiin. Rabbiin cina haa dhaabbatu. Amiin. Bulchiinsa keenyallee abdii guddoodha irraa qabanii nuti Iliyaas callisaadhaa nu cinaa inni dhaabbataa waan rakkoo ummata isaa nuutu irraa eegi jedhanii akkuma isaan faarsan kanatti bulchaa keenyas umrii Rabbi nu haa dheeressu. Amiin. Balaa Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Khayrii guddoo isaaf walitti haa qabu. Amiin. Ijoollee tana Rabbiin yaadaa muraada isaanii waan karoorfatan san Rabbi bakkaan haa ga'uuf. Galmaan Rabbi haa ga'uuf. Ta Ameerikaa jirtu, ta Awurooppaa jirtu, ta Suudii jirtu, ta biyyoota Arabaa hunda keessa jirtu. Maallaqa tan ergin hin jirtu. Cufti wali kakaasanii maallaqa kan ergani. Khayriin isaan Rabbi khayriin isaan haa yaadatu. Ramadaana Rabbi irraa haa qeebalu. Haadha abbaa isaanillee jannataan Rabbi haa faayu. Warra haadhaa fi abbaallee hajjii geessu Rabbi isaan haa godhu. Akkuma godhate bi akka subhaana rabbika. رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Allah ya Allah. Galatoomaa ji'a. Galatoomaa ji'a. مايك.